Sentutto. Ini jedhamu ya benar. Tanto gula tara. Muka irkat dote. Naucur. Kasih bro. Tahun berido. Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota keenya har'a keessummaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira inni illee mee ofaa beeksisu asirratti eenyu jedhamta? Tole ani barsiisaa Shime ayyaano jedhama. Iddoo ani barsiisu godina Gujii Bahaa aanaa Sabbaa Buruu mana barumsa darmee sadarkaa lammaffaati. Okay, har'a eessatti argamte sa'aatii kana? Har'a ana daandii deemaa gara iddoo hojii kiyyaatti Keekiyya yookaan dhiiga koo isa Kadir Mohammed jedhamu hawaasa iddoo inni hojjetu dhaqee guyyaadhaa haroo hawaasa gubbaa jirra. Wanta nama bashannansiisu maal fa'aa asitti taajjabde haroo biraatti kan hin argamnee fi hawaasa qofatti kan argamu? Wanti hawaasa kanatti argamu iddoo akkanaa iddoo gaaddisni akkanaa jiru, iddoo odaan jiru, iddoo dhugaan jiru, iddoo akkanaa ta'uu natti mul'ata. Akkanumatti iddoon kun iddoo galateeffannaa wayiitti caccalaqqifamee mul'atu jedhee yaada. Odaan illee baay'eetu as keessatti argama. Odaan dhuga bakki odaan jiru hundi dhuga gaaddisni. Waa'ee odaa irratti mee maal fa'a jechuu barbaadda? Karaa aadaa Oromoo kana wal qabatu ni ilaalchise. Waa'ee odaa irratti wanti ati jechuu barbaadda? Odaan akkuma aadaa Oromootti odaa yoo jenne dhugaa jechuudha. Odaaf dhugaa walitti firoomsu uummanni keenya. Gaaddisa jala taa'u odaan ittiin ol eebbisu. Dagaagaa gubbaan bal'adhaa jalaan fudhadhaa jedhee odatti fakkeeffata. Waan eebbifatu odatti fakkeeffata. Kanaaf odaan bakka dhugaan jirtu jedhee yaada. Bakka dhugaan jirtu kanaaf illee haroo cinatti kan biqilee argamu jechuudha. Wanti biraa wanti addasitti ta'e asitti? Wanti adda naatti ta'e qamaleen tunneen akkuma namaa afaan beektee fiiddee dhuftee loozii sarkaafattee waan biraan dhuftee kiisii kan keellee galtee fuutee baa'u isii sun qoftee adda isii taasisa. Baay'ee namatti madaqanii jiranii jechuudha. Madaqanii jiran baay'ee. Daawwattoota fileen bartuu biitiin maal jechuu barbaadamee yeroo tokko dhaamsaati dabarsituuf? Doowwii akkanaa na daawwachiisuu keessaniif horaa bulaa guddadhaa coqorsa ta'aa mul'adhaa isiniin jedha kana caalaa ammas. Galatooma waan gaafiif deebiin waliin taasifte baay'ee galatoomi.
Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya namoonni yeroo jalqabaatii fi gara chaanaalii kanaa dhuftan chaanaalii kana subscribe gochuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jecha viidiyoon keenya kan yeroo hundumaa gadi dhiisnu yeroodhaan akka isin bira gahuuf mallattoo bilbilaa san ol ka jedhu irratti deebisaa isiniin jecha galatoomaa waan hagammaan waliin turtaniif horaa bulaa deebanaa isiniin jedha.